namni of ajjeese jannata seenuu jeettanii okey jannata azaaba keessatti zalaalam ta'a. Nde namni azaaba keessatti zalaalam ta'a. Adeemsa namaa gammaddan. Ka waan nuti gartee haqa keenya dhugaa keenya waaltanii jirees gartee nurratti duuluu keessan. Addunyaa kijibduudha, addunyaa sobduu yoo ati keessatti gartee addunyaa miira kan keessi hin beekin, addunyaa dhugaa keessi hin beekin, addunyaa gartee sobaan ijaaramte tana, addunyaa gartee dhugaatii hin laalle tana. Addunyaa kaan ol qabee kaan gati qabu. Addunyaa san addunyaa beekumsa ta'eetiif siin kabajina, kabajaa siin kennin. Beekumsa ta'eetiif addunyaa dhugaa ta'e hin barre. Addunyaa sobduudha, addunyaan sobduu sobaan guutamte, addunyaa jechuun ishee kanaatti tana. Addunyaa sobduu waggaa janii ishee tana. Namni hundi sii gammadu laa. Kanama amma keessa kutee janii je'eeti mee ibaluun tokko kutee janii mee deemaa laala dhaqaa laala kutee janii deemaa je'eeti waggaati amma rabbii yookaan seedha qabe tarii wanti kan keessuun dhugaa taate amma deebi'ee viidiyoo sana dhiisee tabiraa taboo'ichaa si waraabu namni reebintu nagartee qishinaasitti godhee si arrabsee sun eessee. Kone khana. What? Jira sagaleen yaaboo eda kan kee nuti yaada kan kee biizii ta'a bullee hanga bari'uu teenya. Jiruun addunyaa kun akkuma namni Maamad Bayaan deeme moo ni jira si hordofuu dhufa ni jira Maamad Bayaan hin deemne ganallee hin deemu. Maamad Bayaan viidiyoo dhufte moo? Maamad Bayaan hin deemne ganallee hin deemu warri deemise isaa danuun ni jira. Sheekh. Awoo edoo inni raffise Maamad Bayaan. Amma boota bakka namni itti hin garre jijjiirranne bootaatti jijjiirranne jira. Bootaatti jijjiirtanii eessa deemuu deemtan? Sheekha waan hin taanetti hirtanii kam gidduu tana? Wallaahi qasaman billaahi kuloo jira dhaadhan jira. Anamma bara haqa kan keetiin sii barbaadu dhufa haqa kan kee gartee nama si dallamellee ilaallee adda baafne. Egaa wanni baafnati. As gubbaa ajandaa kana maaf nurraan dhaabne xiqqoo. Ajandaa dhatee haqni kiyya sun. No haqa kan kee quban qabnu reen tu ammaan tana bara garree ganama kanatti viidiyoo tokko maxxansteen dubbiin tun jabaatu argee siibii fuululee irra garreessa. Sheekh. Maamad Bayaan. Mee nutti himi mee rakkoo hirtan nutti himee takka takkaan. Waanuma miira san keessa si galchee waan san itti godhu yaaddeef maali mee dhuun gadhu. Rifaachi keenya irraa naftu qabate. Ganaa gurbaa falmata ajaajilan sayyoon du'elli akka qabrii maal balleesse falmataan? Dhaabban. Falmataan lubbuu ta'e qabee maal balleesse yaa'u? Amma falmataatti mijaati maaltu barakasanii si geeme? Ustaz. Innaga. Maaltu jiramee odeessaa barra dubbiin koo akkamitti wal qaqqabdee maaltu sadarkaa kanaan si ga'e rakkoo san ta'e himadhu yoo rakkoo dhossan beeytaa dawaan dhokata. Jakki yoo rakkoo hin qaqqabani. Amma eesseerta? Jeredaadhaan jira. Diredaa?
Dirree dhawaa okay. Dirree dhawaa eessa? Maal gootati bakka itti bakka nan jiru. Si boo obboleessa kiyya namni bakka wal jiru wal beekuu danda'uudha qabaree. Maal goona kunoo ijaa'u akkasiin ta'e maal goona wal beeyna. Mama bayan. Oguta Bakka namni si- akan Ambar wayitaan subii salaatuudhaaf akkanatti hirribaa ka'uun viidiyoo san ta'e takka arge ganama subii wallahi. Bakka namni si beeku yoo ta'e sira koodha warra bakka namni si hin beekne Turumatti yoo waaqasne. ta'e sira wayya. Mama Bayan, assalamualaikum. Waalaikum salaam. Welcome. Kirtan. Enggak. Ahmad, aku maiti. Jira alhamdulillah. Boleh so ati nama angga sampai ni ati ko bakka ufikan ni jette nama anda ini nama sigalte ati hangana nama kabdu ati humbe itu nama ni kabda namni kan keso jigira wan ko pajir tu sete mira ko bung mas daga me wan namni tok tok faan ko dalte mira bila khasan galini wasapi sibil bilen ture yani refo gwa ati debi tu galgala gwa amri tate takala getin gosan odo mana calto manjuru sibil bilan ture ati so gosan kafne misaji sibare sen ture Amrii taate yaa wallahi. amri takata Waan ta'e tunje beekaa safa ron bene amri ta tunje ne oga amri takada go tun barba ogan hasa wayi dubbi wayi daga wuce barba da tiwan sa Oh okay. ya sirati gura bana do gefadu ومنذ محمد سولين جراتي وان كسرنا سنو جراتي وان بربادي سولين جرا بكا فيدت وان تفيتني غورا خركينا ما يلاتي كبر دوتي كيسان وجاسن انا كو فامتي ما من مو فلان جلا جلا جلتي وسو سيو نرجي سدوبا لي هاسا تور شي فاجي سو جاسن در كما متنا من سبا بچوف وانا تي برباد كتي برباد من سيتا ولا في siduba uu namni irra dalagu jira ati immoo namni waan namni hundi ilaalcha akkasii qabu seetee waan hin taane keessa hin galin dhageesse. Laa bakka namni taa'u itti taa'uun gaarii miti beektaa. Bakka namni taa'u goetu. Addunyaa keessatti xiqqaatanii addunyaa keessatti salphattatanii keessa taa'uun hin taatu bara. Laal mamma dhaggeeffatu namni si salpheesse namni si xiqqeesse waan xiqqaattu namni si ol jiru dhagaye Muhammad. Namni Mayyee jettan keessa ati obboleessoo nama ilmii qabu waan sirra beekee waa sitti himu. nagaa yoo achi gattee namni si gaate hin jiru namni si dibba hin jiru. Maamar baan dhaggeeffatu sitti himaati. Ati nama ilmiillee qabu sirra beekee waa sitti himuu osoo hin taane silaara nama waan itti himuu ati. Eenyu boo hin banne wajee mulaa deemi dhagaan mataa keessa jedhaa. Mama bayan. Namni dhugaa gochaa ture turumbaddu Dhagaan mataa fakkaasa kamanatti ol deemu san isaan namummaa namtu jiru jarjartee tarkaanfiin taane jechuu yaadde malee namni siif lolaa ture. Ustaaz dhageessaa? dhagaan mataa facaasi. Ustaaz. Durumbatu salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa fayyaa. Fayyaa galata rabbii. Alhamdulillah bakka jiraattan bakka nagaa nuftanii. Bakka waliin jiraatan. Muhammad Bayan. Bar Gisa kana dhifame wajjaasamuun barbaade yeroo dheeraa qunnamuu hin dandeenye obboleessoo amalaali gurra kan kee sassaabadhuuti walii si xiqqeessita kan jirtu ati Muhammad Bayan Ustaaz Muhammad Bayanii gadheen hanga namaan beeyne si madaalli isaan kaffaa isaan irra kaanii si madaalan san irra asiittuuf kaa'uudha deema malee amma namni bakka sii qabu namni akka qabu bakka sii qaba akkasitti obboleessa kiyya. Wanti bakka sii dhabdee akka si dhoowwuu barbaadde waan sin geenye. Wanni sin geenye ufii gaditti silaaluu feeti malee ufii gaditti sirguun feetu. So waan akka gara hin qabnee fi akka gartee waan namoota akkasii qabullee qalbiin cabsanii namoota hedduutu waa'ee keetitti rakkataa jira. Ana amataa kiyya jechuu kiyyaa miti. Ani namoota dhufee wajjaa sonnee gastii banannee waa'ee keetirraa dubbachaa turre bakka ati hin jirretti tasgabbaayitii nu caqasiitii if dhaggeeffadhu meeti ufit deebii. Sigalee bakka hin taane dhayxe malee
bakka kan keessii bakka kan dhiisee bakka sin fakkaanne dhaqee baga dhayitee waan dhuferraa namni waa barateeti fuulduraaf tilmaama kaata malee akkamitti wanni kun akkana taatee maalaati ilma namaati miti. Ilma namaa taate keessatti dhiiraa ta'uu dubartiidha moo ijoollee amma silaasiin nu gorsuu qabaa. Dhugatti waan isin jiru natti ulfaata si gorsuuf. Si jecha nama meeqatu namni namaa walitti bu'aa jira. Ati mee naas ni jabbeessa kiyyaa waan garii keessummaa naasonna Oromoo maal jetti rifeensa garii nama keessatti addatanii garii immoo kophatti olii deebianii guutaa keessatti addatanii jedhanii waa hunda asirratti hin dubbannuuti. Ati xiqqashuma yeroo nu kanni tasgabbaa'ee. Gaafa ilmataa janiin kana jalaa bilookaa yoo rabbi daattan jalaan inni irraa. Dhiisima amma keenya namummaa uumama ilma namaatu dhiise. Irraa bilookaa. Ani isa dhiise dhufe ammas harar isaa guututti isaanii dhiise maal onnummaan inni ammas gasti janaan jala dhufu. Amma keenya dhageeffadhu antana dura waa'ee ilma namaa gidduu. Maal onnummaan inni Inshallah yoo hammeenya rakkoo walitti qabaatanis rakkoo dubbii takka turaaf fixaa jiran takka du'aaf fixaa. Fixadhu abbaa feetii wajjin. Kakaleessa si xiqqeesses kakaleessa bakka si dhoowwates garaa bal'adhuuti. Garaa bal'adhuufi inumaa immoo harka banadhuu fi bobaa banadhuu fi bal'isii fi akkasitti qirbaatti cabsi. Lola qofaanii miti. Tolaanis qirbaa namatti cabsuun ni jirti. Akkasitti hubadhu sirra beekee osoo hin taane. Miira amma keessa jirtuutu akka sima yaadachiisuuf malee sirra beekati miti. Kanaafuu tasgabbaa'e waliin jirra. Ijoolleen guruppii godhannee waan garii guruppii keessatti siin galchachittis ni haasofnaa. Bareedduu baadiyyaa afaanis waan si hojii haasanillee qabanii waa'ee keetirraa mana kiyyatti illee haasaa turre mana caalaa nuurratti illee haasaa turre. Buleesoo hawaasni kan keessi waliin jira. Kaduraanuu kan keen ta'in kaduraan sin beeyne arra guyyaa keessaa maana baruu maaliif bakka naa dhaban yoo jette duraanuu bakka maleedha sun bakkaatu bakka maleedha akkasumatti hubadhu ammoo waan nama garii waan ijoollee xiqqoo fa'aa waan guddaa gootee namni asirra jiru kun nama guddaatu akkana na godhee xiqqeesse fa'aa jettee waan guddoo gootee ufuma mataa ofii hin rabbashin namni fooloo guddaa qabaateef gowwaa fi hoolaa fi bidoo fi dayyuusni hundi jala yaatedhaaf nama guddaadhaa akka Oromootti na salphisanii yookaan hawaasa tonatti duulee itti akkasitti fudhatin baalageeni bakkuma hunda jirti. Anis baalagee sanirraa tokko gaafan baalagoomu garuu ani baalagee nama guddaa xiqqeessituu fi baalagee qoricha baalagee ta'uuf hin baalagoome ofiifin manjaa fiqaata baalagummaa ofii kenne maaliif akka qoricha budaa ayyaansanii qoricha baalagee ta'uufin afaan daddarudha malee jireenyi kiyya kan lafarratti akka miidiyaa kanarratti dachiifsame anuuf hin beekaa. Ammoo baalagoota akkasiisaniif qoricha ta'uudhaaf ufumaaf laayisana ofii kennee baalagoomse malee baalagummaa akkasisan hin qabu jireenya mataa kiyyaatiin qaba. Miidiyaarra wanni dhufuuf miidiyaarraa geema taphachuuf yookaan fooloo sassaabachuuf miti. An fooloo kuma takka qabaadhee gastii ol nayitee yookaan viidiyoo naa bantee yookaan gastii nama naani dhimma ittiin qabu. Femasummaa barbaadeettis miti jechuu barbaadeetti. Miidiyaa kanarraa biizinasa dalaguufis miti. Bas yeroon firii qabu dhufee nama kiyyaa wajjin fataa jee ajandaa waan uummanni keenya keessa jiru yaadatti kennatus ta'u yoo ajandaan sirrii ta'uu baate ajandaa faallaa ta'e dura dhaabbachuudha yaada kiyyarratti kennachuu sanii ala wanni biraa takka hin jirtu namni dogoggoruudha si galtee arrabaa fi ilkeen wallootti obboleeyyan haadhatu mana keessatti wal lolan haadha fi abbaa keessatti wal lolta qiyaaman dhaabbatti jechuudha miti. Jiruuf jireenyi adeemsi jiruuf jireenyaa bu'aa bahii waa hedduu qaba. Namni ati kumattu kan inni arge obboleettii teeti. Obboleettii teeti illee immoo quxusuu teeti. Bas baga akka feeti si goote maal rakkoo qaba. Mana keessatti ol deebinee haasofna malee gabbaaneeti alatti iyyinaa duuba. Okay obboleettiin tamtee bakka sii dhabdee ati uffannisuu qabdaa fajjeessuu qabdaa jiruun addunyaatti dhaabbatte jechuudha. Nama amata akka kun sirraan eeggamu obboleessa kiyya qabbanaayii hoottu. Gaafa immoo akkamitti ana malee jette obboleessa ufumaaf bakka dhoowwuu jirtaa si alattuu namni si dubbataa jira sagalee si ta'aa jiranii wanni maammata irratti dalagame sirrii miti kumaatamaan Oromoon dubbataa jirti. Immoo tiyya malee yoo jette sun gaasiin rakkoo qaban tan akkasumas hin ja'a asaallee sitti dheeresse waan garii keessa waa wajjaasan nu jira. Profeesar Usmee Olgalchi namni wajjaasan keessaa tokko isa ijoolleen waa hundaa'u rakkoof bal'ootti illee Maammadii hojii jirraa warri jee keessan siif waa'ee keetiif irratti dalagaa jiran wal mari'annee adeemsa haala hundaa'u wajjin qopheerra jirru ijoollee as jala jirtu tanaati ijoollee ol gaggalchi
namoota tuffisii qaban waan fokkattuu sirratti oofan dhiisii namoota si jaalataniif bakka qabaadhu isaanii wajji haasa'i waa'ee nama gadigaloodhaa irraanfadhu gadigaloo yoomiyyuu hojiin ishiidhaa gadigaluma gaduma deemti gaduma si harkifti gadii tantee haasotti malee olii tantee haasotti yoo haasottisi kanaafuu bofni abbaa if mara jedhanii ati if maruu danda'e buleessoo amma hojii jirta muka biraa jirta. Isin wajjin jira isin. Okay, Mama Namu Usme Mal Gulchul. Usme Mal Gulchi. Salam alaikum, Turumbado. Moderator ni qabda. Eddo jinjira me daqiiqa mata akka sonaa kana tani asmaan bakka leena maaqa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Turumbado galatomi jazakallah khair wallahi dubbiin guddate. Taasa wanti mugaan gochina jiran. Me bakka hojiin jira. Waalaikum salaam warahmatullah. Jarraa wali kana. Eenyu haasoo barbaada? Maal haasoo deemtan amma? Anatu iddoo hojiin jira. Maal haasoo deemtan? Salaam alaikum. Ha? Okay, gabaabsa yeroo irratti fudhatan ati gabaabsa Muhammad. Alaikum salaam warahmatullahi Muhammad wabarakatuh. gochinu uffatti waan haasoo nu barbaadna. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Bona fudhu gabaabsa fiti. Haasaa dheeraan haasa'u haasawni dheeraanis hin jiru. Ila walumaa galattu waan hedduu dubbachuu illee hin barbaachisu. Turumbaduun dubbatee jira. Walumaa galatti Muhammad Bayaani waan taateen isarra taate suni nu hunda keenya garaa nyaatte. Keessatti ammoo inni dalage suni waan gaarii dalage. Osoo hadhaa hawaasni namni hedduun achirra jiru dhaqee waan san gochuun nasbee namaa bituuni seenaa galmeesse yookaan dhugaa dubbadhu taate warroonni gartee achi keessaa ajandaa barbaadanii bifa adda addaatitti sharshaaratan suni osoo achirra taa'anu akka namummaatitti dhaqee muciyyoo san gargaaruun muciyyoo san nasbee isii bituun namummaadha yookaan dhugaa dubbannu taate keessa gad ilaala. Namoonni tokko tokko Muhammad Bayaan maachi dhaabbate jechuu danda'a miti. Kun namummatu achi nama dhaabe erga dhaabbate ammoo achuma keessattuu jechoonni adda addaa isaan jedhamaa ture bakkee san keessattuu jechoota sirriitii miti. Nama nasbee namaa baraare osoo namni hedduun achirra jiru osoo warri mallaqa qabu achirra jiru namni kun bifa liqiitiin nasbee muciyyoo san bituun galateeffatatu mala galatoomi jechuutu isaan malee maree jechoonni akkasii sun isaan jedhamuuf hin barbaachisu. Yookaan dhugaa dubbannu taate dhugaa dubbadha. Muhammad ammoo nama beekaadha nama hayyuudha jechoonni isarraa maru. Muhammad gastii rogot deebisi gastii guddisime. Jechoonni isarraa Bona ani ilaali miidiyaa kanarraa laayivii irra dhuftee nama jala seenuu oolle jechuuni